بريتين كم ولا لمان نتبي maaluma fakkaatti kun immoo bakkuma jirtan dhaabbadha. Siifima siidaan sii dhaabbachuu qaban siin jedha. Abbaan koo qabeenya qaba siidaan sii dhaabsisa to'atti lubbuun jirtu. Kolfi kee moo bareeda. Obsii, obsitti, obsishaa, obsii konaan jechuu dandeessa. Nam tokko namni si gaafatu hin jiru. Mee galika kana caalaa sin dhaabu wanu siin bilbila sana dura garuu takkaa si dhungadha. obsii Innatti dhuftee maaliin fidaa mana fala. Siifishaa. eenyudha inta lammaa eenyudha Isheen obboleettii koodha. Olitti hoo akka بريتين كم ولا لمان نتبي eenyudha Obboleettiin afaan dhalattee mitiimsiifoo intala daadaa keenyaadha. intala daadaa kee dhungatta kamar ishee jiran natti eenyu akka isheen taate natti obsi utuu jikoo laala dhaabbattee dhungatteeni natti kolfinanaan Tasgabbaa'i. maalla Waan tokko qofa akka itti na deeggartuun barbaada. Jaalalleen koo baay'ee naafti. Baay'ee na jaallatti jechuudha. Anis immoo baay'een ishee jaalladha waan ta'eef amma bakka kanatti dhufaa jirti. Gaafa isheen dhuftu ofitti qabeessi dhungadheen sin gaggeessa. Akkas ture. akkasii Akkasi dhagaa nuti. Inaafsisuus, boossisuus, maraachisuus itti beekna. Sii galee obsi tu ani dhalani wanti itti kana yoon siin deebiste godheen si guba siifoo anis hin dhalanne. Isheetti na kabalte kana yoon sin deebisu ta'e. Jaartii.